Nagaanii fi araarri jaalalli waaqayyoo waaqa jiraataa alaa fi kallattii manaa fi mandaraa golaa safaraa jirtan hundumaa keessatti baay'atu jaallatamoo kabajamoo obboloota koo afuuraa dhiiga Kiristoosiin bitamtanii kan qullooftan gooftaan Yesuus Kiristoos sin gargaaree sin eegamtanii baatamtanii barruu isaarratti baatamtanii guyyaa kana kan geessan nagaa koo nagaa afuuraa isiniifan dhiyeessaa ashama akkam jirtu fayyuma keessanii an obboleettiin keessan baay'ee nagaa kootti aansuudhaan baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'e waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu isin haa eegu isin haa tiksu akkasuma daddabalee alaaf keessa kan jirtan abbaa bahaali xarra kan baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'e jecha yeroo kanatti walalootiin waaqayyo waliin in galateeffanna waaqayyo isa nu gargaare galanni guddaan ulfinni guddaan haa ta'u sababii keenyaaf jedhee waaqayyo qaraanii irratti nuuf jedhee daf'ee nuuf jedhee bu'aa bahii argee nuuf jedhee gidirfamee isa gindillaajii dhaabateef galanni haa ta'u beeffatee gadeenni koo anaaf gooftaatu fannoo irratti umuree dhimma koo rakkin koo hundaa anarraa calaase qooda kootiif jedhee fannoo gubbaa irratti dhiiga isaa lolaase maal sababeeffatee na eega diinni koo anaaf gooftaatu fannoo irratti umuree dhimma koo rakkina koo hundaa anarraa calaase qooda kootiif jedhee qaraanii irratti dhiiga isaa lolaase qooda kootiif jedhee qaraanii irratti dhiiga isaa lolaase. Mudaa tokko malee fannoo irratti ba'ee yakka tokko jirmajii dhaabatee harka cubbamootaan barruunsaa waraanamee dhiigni isaa akka bishaanii lafatti gannam'e. Mudaa tokko malee fannoo irratti bahee yakka tokko malee jirmatee harka cubbamootaan barruunsaa waraanamee dhiigni isaa gannam'e dhiigni isaa akka bishaanii lafatti gannam'e. Utuu harkaa nyaatanii dabarsanii fannisanii qaraanii irratti dhooftuu dhobaasanii dhibanii foonsaa ajjeesanii inni sin sodaanne jecha isaan jedhanii utuu harkaa nyaatanii dabarsanii fannisanii qaraanii irratti dhimma itti bahan inni sin sodaanne jecha isaan jedhanii. Uffeekaa Yesuus koo maalambaa salmaa kee narraa bahee dhumuu gatiin gaarummaa kee isatti naaf taate qaraanii gubbaarra teessee anis jechan dhabaa maal jedheen deebisaree. Jaalala naaf achirratti xumurtee lubbuu keetoon mararfatiin dabarsitee naaf laattee nuffee dadhabin jennee gonfoo qoraattii baattee nuuf jettee salphattee qullaa kee dhaabbattee qooda keenya hundaa achirratti xumurtee ulfaadhu Yesuus koo maalan jedha kan kee jaalala naaf qabdu achirratti xumurtee lubbuu keetoon mararfatiin dabarsitee nuuf laattee nuffee dadhabin jennee gonfoo qoraattii baattee nuuf jettee salphattee qullaa kee dhaabbattee qooda keenya hundaa achirratti xumurtee ulfaadhu Yesuus koo maalan jedha kan kee. Tokko lamaan miti kan inni fannifamee saba hundumaa fi innoo gidirfamee isatti amanee eenyuuf haqqaana'e dhiiga isaan dhiqannee kunoo kaa qulloofne nama tokko miti kan inni fannifamee saba hundumaa fi innoo gidirfamee isatti amanee jiraannee dhiiga isaa qulqulluun dhiqannee qulloofne isatti amannee kunoo kaa jiraanne dhiiga isaa qulqulluun dhiqannee qulloofne. Du'ee awwaalamee awwaala ka'ee dhagaa galagalchee boolla duwwaatti hambisee meerree yaaduu kee jecha garagaaraatti ol ba'ee du'ee du'aa ka'ee mirga abbaatti ol ba'ee ka'uu isaatiin jireenya wabii lubbuu keenyaa isatu nuuf darbe. Du'ee awwaalamee awwaala diigee ka'ee dhagaa galagalchee boolla duwwaatti hambisee meerree yaaduu arfiin kee jecha garagaaraatti ol ba'ee du'ee du'aa ka'ee du'aa ka'uu isaatiin jireenya arganne wabii lubbuu keenyaa isatu nuuf darbe. Kiristoos cubbuu keenyaaf du'ee inni awwaalamee guyyaa sadaffaattis du'aa kan kaafamee gatii keenya hundaa nuuf kaffalee haa ulfaatu malee egaa maal jennaree Kiristoos cubbuu keenyaaf du'ee inni awwaalamee guyyaa sadaffaattis du'aa kan kaafamee gatii keenya hundaa isan nuuf kaffalee haa ulfaatu malee egaa maal jennaree.
Yesus jaalallee koo lubbuu keenaaf laattee du'a na oolfattee abbaa akka keetii eessumaan argaree narraa baheen dhumu gatiin gaarummaa kee mirga kee na kaattee mucaa koo naan jettee inni mararfatte Yesus jaalallee koo lubbuu keenaaf laattee du'a na oolfattee abbaa akka keetii eessumaan argaree narraa baheen dhumu innati naaf taate mirga kee na kaattee mucaa koo naan jettee inni mararfatte mucaa koo naan jettee inni mararfatte. Nuun irraanfadhu olmaa kee hundumaa atuunaaf jettee salphattee dhugumaa akkamittan isaa olmaasaa dubbachuu utuun mararfatii naaf laatte kaa lubbuu anuun irraanfadhu olmaa kee hundumaa atuunaaf jettee salphattee dhugumaa akkamittan isaa olmaasaa dubbachuu utuun mararfatii naaf laatte kaa lubbuu utuun mararfatii naaf laatte kaa lubbuu. Qulqulluu muudaa hin qabne abbaa saba hundumaa jechaan aba waa'ee keef maal jedheetan ibsaree qulqulluu muudaa hin qabne abbaa saba hundumaa jechaan aba waa'ee keef maal jedheetan ibsaree jechaan aba waa'ee keef maal jedheetan ibsaree. Oliif gadi fiigee maggalee diinni koo lubbuu koo balleessuuf qopheeffate kiyyoo eessaan na argataa argafti diina koo barruun gooftaa Yesuus gaaddisaa anaafoo. Oliif gadi fiigee maggalee diinni koo lubbuu koo balleessuuf qopheeffate kiyyoo eessaan na argataa argafti diina koo barruun gooftaa Yesuus gaaddisaa anaafoo barruun gooftaa Yesuus gaaddisaa anaafoo. Abdii koo yeroo maraa yeroo abdii kutee waan jedhu wallaalee sagaleen olii dhufee horteetoo na dhaabe isa biraanaaf ba'ee burqaan koo hin dhumne bakakkaan olii dhufee diina koo barbadeesse bakakkaan olii dhufee diina koo barbadeesse. Akkamittan badaree anoo gatii dhiigasaa akeekaan dhaladhe hin badu akka tasaa ganaayyuu deemeen labsaa dubbisaa isa dhuga baatuu saatanii maalumaafan callisaa dhuga baatuu saatanii maalumaafan callisaa. Walaloo koo har'aa kanumaanan xumuraa mata duree biraan walitti deebinaa gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaa ayyaana